يا صباح وانينجو سا gabayantun qaamuma saalaatu waanuma sagaggaalu marra haasaa oolti abaluutiin na bira jira abaluun na bira jira so ummanni kuni yeroo nuti halkan yaafannee rafnu Yaa waan dhuga zabanul akhir jirraa beeyta. Kalaamni gaariin magaalaa tana gubbatti hin gurguramu. Maafii faayidaa fi kalaama gaarii yoo dubbatte jecha sadaqaasi yoo waaniin baalagee dubbadhe as gubbaadhatti waan baalagee takka dubbatte namni si daawwatullee baay'eedha. Namni si hordofullee baay'ee, namni sheer godhullee baay'ee, kasi arrabsullee baay'ee, kasi deeggarullee baay'eedha. Namni as gubbaa jiru kuni waa jaalatee qaama namaan na bira jiran jiru. Akkanaa waan akkanaa na bira jiran jiru. Wanni isa jechisiisu jiruu duniyaa tana. Jiruu duniyaa tana filatee namni akhiraa lakkisee jira. Saniif jecha waan silaa hawaasni magaalaan as gubbaa barbaaddu tun dhiheessuuf hin dirqama isaati jechuudha. Itti cinqamee akka silaa barbaadu kaasee fedhu kaameeraa sagaraa keessa kaa'ee fi gosuma barbaade hundaan aarsaa kafalee asirratti dhiheessuun hin dirqama isaati jechuudha. Because of duuba izaa lam tastahi min Allah fasnaa maa shi'ta jechuu jira. Hoggaaniif rabbi irraa hin qaanfatin waan fedhe dalage wanni si dhorku hin jirtu jechuudha. Yoo rabbi irraa hin qaanfatin waan fedhan dalagan. Sanumaaf malee silaa wanni hamtuun as gubba gurguramuu baatte ilmi namaa kun hundinuu waan gaarii dubbata. Fakkeenya fudhadhaame soomana kana keessa erga soomana kana jalqabne irra baay'een ilmi namaa namoonni muslimaa waan gaarii malee dubbachuu baay'inaan ni dhiisan. Ta quraana hin beeknellee quraana daddabsaatuma quraana isii qaraati. Gurbaanis ka quraana hin beeknellee quraana daddabsaatuma viidiyoo isaa waraabbata. Maaliif magaalaa amma ramadaanaa tanaatiitu waan isaanis irraa hin binneessanii fi waan magaalaan ramadaanaa tun barbaachiftu tana dhihee isaa fi jechuudha. Saniif jecha hoggaa magaalaan qaama qullaadhaa dhuftees isaan qaama qullaa baasaniituma as darban. Hoggaa magaalaa wal gartee wal dhamaasuudhaa fi gartee waan adda addaa kanaan dhuftelleen isaanis akkasuma dhufan. Duuba haala jiruu duniyaatiitu kana ta'e Allahumma najjinnaa min aafaati zaman yaa rabbi gartee aafaata zamanaa irraa nagaa nu